lama jette. Shari'aan. Jiruun akkami silaa? Oromoo koo wanti barreessaa fi murteessaa warri shari'aan maal jechuudha? Tana ni ati wayyaadhaa tana garaati. Shari'aan afurii. Duuba akkamitti shari'aan afurii akkamitti isin godhan? Afra dhaggeeffadhu siif hin himaa naaf immoo naa bichiti akka Manfu'aa jirta obboleettii tiyya. Manfu'aa jirta? Ee manfu'aa. Ee manfu'aan jira. Khalaas khalaas ruuza ruuzaa fi lukkuu akkana si godhu jira. Khalaas fayyaanii miti. Ruusaa fi lukkuun akkana godhutti hin jirtu dhugaa rabbi jaalumteeti akkana godhutti jira Aboo malee. jaalalatti jan beeku miyyoo takka munatti. Ammunaaf jinni beeku habiibi. Wanni akkasii hin jirtu. Kunoola kunoola hin danda'an gaafirraa akkam goota. Kunoo akka jira akka jira. Barana Hin akkamuma fedhan. taanan dhaluma Su'uudiitii fi Tigraay irraa dadhabne barana. Taa'a nu dhiisa. Taa'a. Innaa xayyib Taa'a. reetti maal jechuudha Nagaya nu namaa hanna. beekara innaa xayyib. Nuu beekara xayyib hayyee ati nagaa siif kenninaa xiqqishu sammuun seenya tanaan yeroo kan Tun nama dhiibtu akkam kophatti yoo nama agartu. Ati nama nama dhiisuu miti. Nama ijee jabaatu. Ee ani gaarii ni jiraa miti. Akkana godhatti miliyoona bareeduu hin dandeessu. Dalagan qabaate. Wallaahi ni danda'a. Ammoo qalbii si fuudha laalati xiqqishuu ni jiraa Deem miti. qalbii maal na fuutaa miti. Oromoo mi'a niin tun bareedina mi'a maaltu na hanqate mee hooban Akkamitti si godhan Oromoo? Barreessaa uummata asin. Amma si Oromoon dalagaan qabdu bareedina keessa himi. Oromoon hin bareedu mee takka tokko barreessa. Oromooti jenuma jedhan. Oromoo mee takka tuka. Ta gufatte si yaa Oromooti jenneen gufadhe. Yaa Oromooti yemmuu dhiinna dhukkuba. Oromoo tana rabbi itti fadhe. Akkam si goona reemma An Oromoo yoo. amma dhaggeeffadhu. Yoo ati akkasuma heenaan jette tikkeeta muradhee amma hin gala. Hin dhaqqabadhu ani galin addeeti achuma taa'e. Inshaallah achuma taa'e si taatee jirti. Naan taane amma yommuu naafatu wal agarre moo. Ammi ammaan tan halkan idinaa kana akkami amma guyyaa kana mee akkamittiin gachiisee rafete akkattiin kaatiraa bule. Rabbii kiyya na sattariyaan akka bumantaa yaa rabbi. Eessuma na geessite yaa rabbi osoo naan deemtu. Ati si silaa gaafa gandee keessan lama godhee si ilaale yaaqi wallaahi. Akkam na goota? Tokko kiyyu maree silaa keessan tokko munaafafa. Dura addana heerattan iddaan. Waalqoon si fakkaadhe micoon. Dura adda si heerte. Jaartii qaba bara. Qamadii qamadii seeftineetiitiin si fakkaadhe addana heeratuuf. Silaa rabbi Qamadii ummaan qamadii ti habba seeftineetii lama maana gootee si dhalte fakkaataa? tokko. Silaa Akka ummaan ti keetii lama kana gootee si dhalte bareedaa tokko naa akka fudhataa tokko abaluu fudhataa dura addana heerattan. Adda sinera anummaanu anummaanu kalaas ta'e biree anamma akkamiin taaree jaalalti wal guutaati sirraa qabamee Aboo jira. jaalala tan ta'e tan Akkamiin. taateeti miyyoo an akkamuman godhe yaa rabbi. Ee sagantii keessan. Dantaan akkanaa hinuman jirtu laala ammaa wakati onneen dhaadhaan. Onneen akka dhaadhaana jetti. Wannidha garaa duwwatti ganama ganama bishaan haalaan dhugi. Cuggaarraan Hin fadhu, ganama kalee dhukkubsa na onnidha wal dhukkubdi. fakkaata. Hawwee Cuggaarraan kaleen na dhukkubdi onneen bishaan duwwaa oolaf. Maal dhugdere? Antanuma jabaatti na dhufe irra tanuma iyya jabaattu tana dara. Hee? I love you so much. Sin jaaladha. Thank you. Afaan faranjiitti illee ni beekna. Zawaano, har'a jabduun sin dhufte keessummeessi gaa. Muna na dhiisan. Tunis maal Buna. godhate? Hunda keessummeessi siin jaani? Keessummeessi. Anjooluma dhaluma manfaa tana jala akka uuman ta'an. Lamaan fo'aan jirru nuti bar. Akkam ta'e naan jette tu? Lamaan fo'aan jirru. Amma Eessa teessee jirta? nurraa dhiisisa munaa ta'e dhaggeeffadhu amma ta munaa nurraa dhiisitee eenyu uffannaa. Jireenya keenyaaf akka itti wal garru akka itti jaalala Aboo waliin an dabarsinu takka akka akka itti takka si jaalala hojii waliin agarru obboleettii tiyya dalagan qabaani. Nama ilmaan guddifatu miskiina jaarsa namaati ani. Obbolo. Laa sharaaran gaafuu hayyamtee hatta Hin beeku bakka sani qaraane gaafa shayni bakka afur jiru sani qaraasisu ni rafeen. Ni rafe guyyaa sani deene madarasa. Rafte Ee ni rafe guyyaa sani. kalaasitti gaafanna. Oromoo kooti barreessan wayyaa rabbii keenya. Dhaggeeffadhu gaa. An ammaan tana yoon rafe manaa baay'oonis harka isii itti gaafatama. Dura atummaan na arkiyu maa rakkoon qabu. Harka iree ammaa idaa si harka itti goona harka si Yaa harka rabbii kiyya eessumaan dhaqa miyyoo tana. Miyyoo firan qabdu kasii hidhatu. Amma mala. Ati amma mala nuu dhahi mala qofa nuu dhahi akka itti Mala tokko gargaaru. sii dhahuu hin danda'an. Tikeeta muradhu gali. Lukkuutu kana si godhu jira. Ati Lukkuu tikeeta fi ruuza. muradhu gali. Lukkuu ruuza Tikeeta lukkuu murate. ruuza nyaadhu biddeen haa Anaa miti. Eh? Anaa miti kan isaan nagal jettee gote gurra qofa kaattu boristaa bada itti ansin galchin. Nagaan taa'e sillee hin beeku. Arra takkaas nagarre arran sagare. An jaalalti fala gootaa ati gaa seerri nama hin Jalataa jaalatin jaalala ati afaan hin isi jiru. jaalala miskinni maal jaalataa miti. Dalagannee keessaa baan addee xiyyeedeem kara dalagaati anis anis kara dalagaa. An Attuu dalagadee galla qaba kalaas attuu galla atis miskiina anis miskiina. Xiyyatu nuu nuuf geessi dalaganne nuuf gaa maal goota dalagaa baganaa gartee Lakki tee nuun jaalala geessu wajjin uffannaa. akka dur seeteeti. Niiraan nuti suudirraa fiddee dhufte Eh. kophee bittee amma kophee batakka. Akka dur seetee ishii Kophee batakkaa. nama gaafa jimaan qarshanii biyyaa beensa jiruun qaalii bara. Jimaan qarshanii. Laa jimaan qarshanii miti. Kopheen qabdu isaa ishii. Kiraan manaa bara 30,000 faadha 40 fa'a. 500,000 hin kafalaan maaliif jennaan jaalaan an jaalan si jaaladha malee maallaqa hin jaalanne nabbi. Eedaleenni harkannaa Okay. fa'a sareen har'a rafnee wajjin keessaa baana. Taangee heerumanii. Ee ee. Didee heeruman booda kokkee nama qabanii nama jeessu deeman. Ee. Eessan. Laa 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 hin jirtu hin jirtu hin jirtu. Akaawwi Ana maanta nyaanni tana keessaa kalaas baana baay'ee tana keessatti keessa muradhee makmaaksa galaa kanaan qophaa'e. ittiin dhiira shawwaddu. Duniyaa booda harkannaa homaa rakkoon qabu. Lakkii dura No daleenee no wal no fuuna. no no no. Ah. Mm. Amma dura heerumtee garuu ati. Waan takka na agarre. Oh. Akka sii ta'ami naan taane Duudaadha. jinga. Akkana laa. Akkana hin jiru kana jirti. Maaliin? Mee anumarraa Kalaas deema. ganama nan tuyne ree wayi. Anumarraa deema. Nuun Akkana jiru. darbin. Astaghfirullah al-azim. Akkana hin jiru kana jirti. Maaltu akkas jira? Yaabo taa'a. Isin jechaan guyyaa kana guutuu hadiisa himaa oolu. Taa'a akka dhiiratti rarra'ina. Rabbi ja'a keessaan lubbuu gisee isin jaan lubbuun jiinaan namaan. Taa'a. Obboleeyyan keenya san kadhalaa hin salphisinaa jeetiin boohee dhiira kadhadhee viidiyoo teessan kaasaa oola guyyaa rabbiin qaburra. Wal sattaraa jeetiin boohaa oola. Ta'a akkatti dhiiratti hin talaxxalina. Ta'a ta'a jarra akkadha. Wayinumaan gubadhe onneen na haphisuu deemu jira. Sababuma keessan hun amma sin fadhettee narratti utaaluu deemte. Miyyoo gattaa'e ilmaanin guddifadhe jaarsa namaati osoo hin jedhuun si fadhuu hin danda'an na ajjeesuuf. Akkamitti mee akkam ta'an akkami jiran jiruu tana ilaalaa mee isin. Hin ulfaatu. Si fadhuu hin danda'u ani na tumuuf. Na tumuuf. Na fadhuu hin dandeessu. Takkaan nama akkatti obse hin qabu hin jiru tiyyatti. Maal obse. Barruuza akkana nama godha. Gan nama dhiifti yaa. Gisee biyya dhufa. Gan nama dhiifti. Haya. Takkaa nama akkatti obse hin qabu. Dirqiin si fadhaa. Na fadhaa oolta.